irra haasa'uu dhufe Oromummaan maalii jetti gaaffiidha mara keessaniif. Waggaa 150 asii Oromummaan yakka. Filannoodhaan dhufni gaafa dhufnu lakkii nuti Oromoota naa jennee filannoodhaan waan dhufneefi saniifuu bakkuma argamnetti akkuma bofaa mataa keessa nu cafaqan. Bakkuma arganitti matuma keessa nu cafaqan. Inni kaan akkuma weellisaanuu baanu inni kaan irbuu goototaa baatee galmaan ga'uu fiigaa inni kaan immoo garaa fiiga. Oromummaan sani. Inni dhugaaf dhaabbate akka bineensaa akka bofaatti mataa keessa gaccafaqama. Inni immoo garaaf dhaabbate manatti qallabama. Anaaf Oromummaan sani. Eenyumaanuu maqaa waamuun dhufne. Garuu wanti natti dhaga'amu tokkotu jira. Yoo humna dhabnellee Rabbi samii gubbaa akka jiru hin beeka. Isinillee hin beektani. Gara Oromummaa kanatti garuu Rabbii waliin illee walitti bu'aan jira. Maaliif akka Rabbii walii walitti bu'aa jiru beektanii? Uummanni keenya waggaa 150 dhiigni isaa dhangala'aa ture. Kaan dhiisaa caliif calanqoo aanoleen irraanfatinaa. Isin galaa miti. Kanaafu namni dubbii tiksaa Rabbi jeezaa tiksaa jedhani. Uummanni keenya waggaa 150 haati hiyyeessaatuma imimmaan ishii xabba gootee imimmaan keessaa dhumatee dhiiga boossuu jiraachaa jirti. Rabbillee samiirraa Oromoon argine moo gara ka baay'eetti hiikkattan sagalee nama addaan kukkuttanii suni ana malee isinii miti. Namni martuu akkuma itti fakkaatetti gaafa nani gabbayee waa dubbadhe immoo gandummaatti nan deebisiina. Isinii galaa miti. Ani ana malee ganda eenyuyyuu bakka hin bu'u waan ta'eef san beekuu qabdan jalqaba jechuudha. Kanaafuu Oromoon kaleessallee ijoollee ishii qaqqaalii dhabdee as geesse. Har'allee ittuma jira. Oromoon kaleessa ajjeefamu dhugaa dubbachuu fi sagalee qaba. Oromoon har'aa sagalee hin qabu. Maaliifi? Nuti ka barbaannu nama afaan Oromoo masaraa keessaa dubbatu moo nama mirga keenya eeguu dhabe Oromoon? Yeroo garii maannuun jedhanii isin maal barbaaddanii afaan Oromoo keessatti masaraa mootummaa keessatti afaan Oromoo dubbachaa jiranii maal barbaaddan kana caalaa warra jedhantu jira. Kaleessa bara 2014 bara 97 irraa kaasee Oromoon waa'ee maaster pilaanii magaalaa Finfinneetiif ajjeefamaa ture. Kana marti keessa nuun beektan. Har'a garuu kaleessa lafti keenya lafee keenyaa jedhaa turre. Lafa keenya irratti ajjeefamaa turre. Lafa keenyaaf gabbaan. Har'a garuu afaan Oromoo dubbachuun yakka akka waan nuti filannoodhaan dhalannee jechuudha. Afaanuma Oromoo dubbachuun yakka. Bakka feete ta'e Oromiyaa keessallee ta'e bakka feetetti afaan Oromoo dubbatte Oromummaan yakka ammaaf jechuudha. Sirna biltsiginnaa keessatti jechuudha. Aasaanii obbo Shimeengi gaaf tokko taasisan tokko amma waa'ee Abiyyii kana keessatti sirti dalagaa fi jiran fakkaan. Uummanni keenya rafeen buluu waggaatti miiliyoona 1.3 dabalaa ka jedhe sana. Uummanni keenya rafeen buluu ka dhalatee lafa jiru immoo isaan lafarraa duguuganii jechuudha. Haasaan obbo Shimee kun asitti taateetti jechuudha. Asitti sirriitti ta'ee jira. Warri ani maal na fakkaata beektanii warri kaleessa Oromoodhaaf dalagnaa jedhanii galanii garaa isaaniitiif dalagaa jiran. Warri immoo kaleessa lakkii nuti kaleessallee nuti Oromoodha, har'allee nuti Oromoodha warra jedhanii mana hidhaa keessa jiran.
inni kaan immoo qeesaa keessaa gabbaafamee ajjeefama, inni kaan garaadhaan bitame, inni kaan biyyaa ba'a. Haasaan obbo Mallas bara 2001 taasisan tokko isin yaadachiisa. የኦሮሞ ህዝብ እምቢ ካለ እንኳን የኢትዮጵያ ሰራዊት የአፍሪካ ሰራዊት አይመልሰውም ጀሌቱ መለስ ዜናዊ ተከዘ በረኩማ ለማተኤ በረኩማ ለማፍቶኮ ተኤ ናና ሰነራት ጀሌ ጀቹ ኦሮሞን ከሌሳ አጀፈሙ ሱን ሰገሌ ቀባ ደጌቲ ቀባ ኬሳፍ ኬሰቱ ነማ ኖቤሊ ፉዳቴ ከራነጋቲን ኖቤሊ ፉዳቴ ጀዳማ ኖቤሊ ሳቲን ስርባ ኦሮሞን ቄን ኦሮሞ ወጋ ኬሳፍ ኬሰቱ ዱጋ ጅርቱ ወንስኒቲ ሚርጋ አብይ አንጎቲ ዱፌ ከወያኔ ወጋ ዲግደሚ ቶርባኑ ፍጤ ኦሊቲ ኑ ፍጤ አብይ ማል ጀተን ወጋ ዲግደሚ ቶርባ አብይ ወያኔ ኬሰ ታየ ኑራቲ ደለጋ ቱረሰን አማር ከሳ ገልቼ ኑ ፍጭሲሳ ጅራ ጀቹ ከናፉ ኦሮሞ ራማልቱ ኤገም ኦሮሞ ዮ አርሲዮ ዱመቱ ሻዋኒንታ አረርጌዮ ዱመቱ ባሌንታ አከሲቲ ሚቲ ዱቢን ነአማና ከናንዱራ ለዱበደን ቱሪ በረኩማ ለማፍቁ ሰገል ኬስ አመሌ ኦሮሞን ወልረት ኢላለታናን ወረብየ ኬሰ ጅርቱ ሚቲ ገና ወረብየ አምባ ኬሰ ጅርቱ ቶኮ ቶኮን ጉሬ ሲንፊጥ አብይ ጅርቢኑ ወልባ የቴታር በሂቲ ከናፉ አማ ኦሮሙማ ያካ አከጫላ ደገፋዩ ባኑ ዱአ ሃጬ ረት ኦሮሙማ ያከተ ኤጀን ስርቢሱ ሚዲያ ራቡኤ ኤርገ ኬሳፍ ከሰቱ ኤርገ ሃጫሉ እንዱኤ ዱራን ኦሮሙማ ያካ ቤተኒ ኬሳፍ ከሰቱ ኤርገ ሃጬ እንዱኤ ኤርገሲ ኦሮሙማ ስርማ ዲቡማ ዲባቲ ፐርሰንቲ ዲባ ኬሳ ካሌሳ ኦሮሞን ፐርሰንቲ ዲባ ኬሳ ፐርሰንቲ 95 ዮ አጩጫ መለ ፐርሰንቲ ሸንገሩ ብሊሱማ ቀባ ስርነ ወያኔ ኬሰቲ አረገሩ ፐርሰንቲ ዲባን ጩፈሜ ጅራ ገርቡማ ማታረሲ ዴቢ ኤጅር አቲ አፋን ኦሮሞ ዱባቹ እንደንዴሱ ብየሰን ኬሰቲ አቲ ኦሮሞ ጀቴ ስርነ ኬቲን አቲ ኦሮሞ ዳጀቴ አዳ ኬፈቴ ደሙ እንደንዴሱ ከነሲኑ ቁባ ቀብዳነን ሲንቲ ሙፍን ዱፍኒ ኩኒ ጉራ መራ ኬሰኒ ኬሰ ጅራ ዋን ተይፍ ወንቶታ ኦሮሞማ በለሰ መራሺ ከዱራን ሚሊሊክ ደለጌ ደደቤ አብይ ረገል ማንጋ አጅር ጀባታ መሌ ጀባኛታን የት ኦሮሞን ጋፋ መማክቱ ኢልማማ ማክሳኑን ጎዲና አርሳን በርባችፈሙ ከፈለሜ ወሪ መኔ ዳገሰ ጅሩሌ ሀ ባአኒ ወሪሙ አጀፈመንሌ ዱጋን ኢሳኒ ፋቦ ሂንጋ ወጋ ዲግደሚፍ ቶርባ ኦሊፍ ወጋ ሶዶማ አልጋ ቀየራ እንጂ ዚም ተኝቶ ነው የሚሎ ጀዳ ወያኔ ድመቶ አልጋ ጅጅረቴ ዱፍ ኢሳንመቱ ዱግዳፍ ገራ ወልቲ ተይ ይካብራን ቀቦ ከክየቲ ማሊፊ ካሌሰ ለወያኔ ቀየከኛም ቤቱ ኢሳን ወያኔቱ ያበቴ ወሩ ማራ ብልጽግና ፊንጀዱ ከና ኦዴፒ ካሌሳ ኢሳን ያበቴ ለማን ኦሮሞ አጀሳ ቱርቲ ኢሲኒማቱ ሳቦንቶታ ኦሮሞ ገሪ ባሴ አጀሳ ቱሪ አፋ ኢሲንበር ብልጽግና ጀቹ ወራ ካሌስ አፋን ኦሮሞ ዱበቴ መጋላ ፍንፍኔ ከሰተ በር ኤቢሳ አዱኛ ሬን ፈሳለ ፈራድ ኪሴ በር ኢሲኒፍ ኩኒ ሃራሚት ዱቲ ነማ አጀሰኒ ገቱን ኢሲኒፍ ሃራሚት ገባስተኒ ለ ብኔንሰኛቺ ሱኒ ኢሲኒፍ ሃራሚት ኑ ፋራ ደመሌ ኢሲኒፍ ሃራሚት ጉራ ኬኛ ፋራ ወገሩ ኑፍ ማሊፊ አከ ኦሮሞን ተኮንታኔ አልካኒፍ ጉያ ነምኒ ብየ ኢጃሩፍ አልካኒ ጉያ ዳቼ ቆታሚቲ ኢሲን አከ ኦሮሞን ተኮንታኔ አልካኒፍ ጉያ ዳቼ ቆታን አልካኒፍ ጉያ ብየ ኢልሚ ኦሮሞ ተኮቲ በር ብየ ሳኬሰቲ ሃቲ ኦሮሞ ተኮ በር ኢልመኬቱ ጫካ ጅራ ጀዳሜ ነማ ኢታጀፈሙ በር دوبا ኦሮሞ ማያ ካንታኔ ነምኒ አንገፈ ዴዮ ባሌሴ ነማ ቶኮ ሚቲ ሚሊዮናን ዮፊጤ
qaamni mootummaa ajjeesuun hin danda'u. Poolisni ajjeesuun hin danda'u. Murtiin gubbaa irratti kennamee ajjeefama. Amma garuu kaabinee biltsiginnaatu si ajjeesa. Aangoo tokko hin qabne jechuun waanuma kaabinee isaanii ta'eef qofa. Jala deemtuu isaaniitu si ajjeesa. Kanaafuu Oromoon akka Oromootti jabaachuu qaba. Jabaataan malee jabaan nyaatani. Oromoon kaleessa ajjeefamaa ture sagalee qaba. Har'a Oromoon sagalee hin qabdu. Bara sirna wayyaaneerra har'a dhibbatti wayyaaneen kaleessa. Marfee dhoqqee keessaan beektanii wayyaaneen kaleessa akkasiin nu fixaa turte. Nama tokko mana hidhaan seensisanii wayyaaneen ajjeestee siin gattu dhugaa dubbachuuf. Mana hidhaa seensisanii sammuu kee irratti akkati of hin beekneef maraataa shawaatti maraate geessanii jimmatti gatanii ka jimma warri hidhamanii karaa gubbaa ta'anii warri maraatanii karaa gubbaa ciisan suni bari warra Oromummaa isaaniitiif wannoo jedha warri afaan Oromoo dubbatanii jechuun jira. Akka namni isaan hin beekneef lubbuun baastu wayyaaneen kaleessa. Sammuun kan kee akkasi adoo dugooti. Arra garuu barataa qee warra haadha abbaasaatti deebi'ati maal hojjettaa shanee walitti hidhata qabda jedhaniituma gabbaasanii karaadhuma irratti ajjeesanii bira darban. Miidiyaa hawaasaarraa guyyaa lamaan darbe ka deemaa ture tokko argitanii jirtan na fakkaate dhalattuu Oromooti. Harargee keessa dhalatte ka poolisni dhiitu tokko argitanii jirtan na fakkaata. Eessatti magaalaa Finfinnee keessatti ka baadiyyaa keessaa qeenaa lakkaa'u dhiisaa. Handhuura Oromoo irratti dhiiga bakka dhiigni haacee irratti dhangala'e sanarratti bakka dhiiga eebbisaa addunyaa irratti dhangala'e san keessatti ka Oromoon ajjeefamaa jiru jechuudha. Ani irra caalaa maaliif akka miidiyaa kanarraa bade isinitti himu? Yeroo waa'ee Oromoo yeroo yaadu imimmaan kiyyana keessan dhaabbatu. Ijoolleen baay'een keessan immoo dhuftanii keessaan naan loltan. Hin boo'inii naan jettan. Saniif hin bada malee waan biraatiif yookaan immoo dhukkubbiin Oromoo natti dhaga'amu dhiiseetiin miti. Waa'een Oromummaa iddi darraa dhignaa cinnaanii jedha Haacaaluun. Isinii galaa miti. Otoo akka fedhii kiyyaati eenyumtu saba moo Oromoo dhala Oromoo tokko miti jechuudha. Sabaaf sablammiin biyya san keessa jiraatu biyya san keessatti hin du'un ture. Keessaaf keessattuu yeroo maqaa Haacaaluu kaasu imimmaan keessan dhaabbatu. Sanumaaf miidiyaa irraa bade. Kanaafuu afaan Oromoo dubbachaa ani Oromoodha jechaa ani bar Oromoo dhumti kun bakkumatti goruu wallaale Oromummaa keenyatu yakka ta'e moo afaan Oromootu yakka ta'e moo ani bar Quraana irrallee soqeen dhabe Oromummaan kan yakka ta'e Quraana irra barreeffame yookaan immoo Matsaaf Qudusii irrallee yoo jiraate soqeen dhabe Oromummaan yakka yoo ta'u ta'ee jechuudha. Garuu uummanni keenya bakka deeme maratti ajjeefama bakka deeme maratti muu bakka tokkotti miti. Biyyuma ambaa keessatti illee bootaa baay'eetti ka ajjeefama Oromoodha. Yoo ani dhiiguma keenyatu rakkoo qaba ta'ee afaan keenyatu rakkoo qaba ta'ee Oromoon bakka deemutti garuu oma ajjeefama. Isinii galee ani amma boo'uuf hin dhufne garuu yeroo waa'ee Haacaaluu kaasu dubbachuu hin danda'u isinii galee. Dubbachuun danda'u yeroo waa'ee Haacee kaasu dhugaa dubbachuuf ijoolleen baay'een keessan illee naan loltaniittu keessaa namoonni baay'een miidiyaa irraa fagaadhu dhugaa jirtu waan isinitti bee erga gaafa Haacaaluun du'eeti baay'een gan isinitti himuun olitti kiiloon kiyya gadi bu'ee jira wallaahi dhugaa jirtu isinitti himu bakka dhukkuba baay'eellee godhadheen jira isinii galee isin arraba asirra teessanii nama arrasitan qofa laaltan. Garuu keessattuu ijoolleen nuti biyyoota Arabaa keessa jiraannu waa'ee biyyaallee yaada. Ifama bilbilatu gubbaarraan bilbilame.
Kanaafuu Oromummaa yakka ta'ee jira. Warra du'anii fi ka Islaama ta'eef Rabbii jannataan isaan haa qananiisu. Warra kiristaana ta'aniif immoo Rabbii boolla keessan daadhiyaa guutuu jenna. Haacee waliin illee waliin makamee jechuudha. Kana caala haasa'uu hin danda'u. Maaliif waa'ee Haacaaluu dubbadhu akkuma beektanii baay'ee haasa'uu hin danda'u. Moraaliin kiyya baay'ee ganna bu'a waan ta'eef kanaafuu nagaan naa oolaa bakka. Waan baay'ee dubbachuu hin dhufe garuu amma dubbachuu hin danda'u. Amma dubbachuu hin danda'u garuu yeroo biraatti immoo ni dhufa. Yeroo xiqqoo sammuun kiyya na taragaaga'e dhufeen haasa'a. Amma baay'ee haasa'uu hin danda'u. Kanaafuu nagaan naa oolaa. Jabaatan malee